Nu buufte karaa daandii qajeelaa, yaa Rabbi nasrii diinii qajeelaa. Faaruun keeti yaa Rabbi yaa Mawlaa, arjoomni kee waa hunda caala. Nu buufte karaa ergamaa caala, yaa Rabbi nasrii diinii qajeelaa. Asirraa seenan nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seenan isaanii ganda kanarraa duuba. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya, baga nagaan dhuftan. Soomanarraa akkam jajjabaa isiniin jechaa. Gaarri Jawaar Mahammad irra deemaa jiru kun gaara Kilimanjaaroo jedhama. Yeroo dabre yookaan bara 2022 keessa yeroo daawwannaa hojiitiif biyya Taanzaaniyaa dhaqu gaara Kilimanjaaroo daawwachuudhaan uummataaf maxxanseeti ture. Gaara Kilimanjaaroo jechuun gaara dheerinaan Afrikaa keessaa sadarkaa tokkoffaa irratti argamuu fi namoonni baay'een bakka sana deemuudhaan akka seenaatti uummataaf suuraa irratti ka'anii uummataaf dhiyeessanidha. Guyyaa irraan kana suuraan Jawaar Mahaammad biyya Makkaa Saa'ud Arabiyaa irraa gad lakkise ijoo miidiyaa hawaasummaa taate. Suuraan kunis Jawaar Mahaammad isaa gaara Hira'ii irra taa'u namoota baay'ee biratti ijoo taatee akka malee hafarfamu irratti kan argamtudha. Kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya, gaara Hira'ii jechuun maal jechuudha? Yookaan gaarri Jawaar Mahaammad irra taa'ee suuraa maxxanse kun gaara maal jedhama? Gaarri kun gaara seenaa qabeessa, gaara yeroo jalqabaatiif Qura'aanni ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam irratti itti buute, gaara seenaan isaa akkaan guddaatii fi ergaa guddaa qabu kana irra taa'ee suuraa isiniif gad lakkisedha. هنا سيرة سيد البشر، أسراي سينان gooftaa ummata nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seenan isaanii ganda kanarraayi. Dhaloonni isaanii ganda kana, guddinni isaanii ganda kana, ergamiinsi isaanii biyya tana. Amata 40 fixanii amata 40rra ergaman. Gaarri isaan re'ee irratti eegan gaara kana. Gaarri isaan itti da'waadhaan keessatti rakkatan gaara kana. Dachiin isaan asirraa bahanii ilaa Xaa'iif miilan deeman dachii tana. Walumaa galatti gaarri kun maal akka ta'e, seenaan isaa maal akka ta'e gaggabaabsinee gurra isin buufna, kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya. Rabbiin nun taasisin warra of dagate, nama waan uumamee wallaalee salphate. Namni akka kiyyaa abbaan taa'ee of dagate dammaquu mala yoo Rabbiin biraa taate. Gama biraatiin Sheek Anawaar Yuusuf bara dabre namoota gara Makkaa akka dhufanii umraa godhan afeeruudhaan abbootii qabeenyaa warra Rabbiin qabeenya kanneef afeereetii ture. Kanuma sababeeffachuudhaan bara kana biyya Awustiraaliyaa irraa nama 45 oltu maallaqa baasee gara bakka kanaa dhufuudhaan umraa taasisee jedha. Jiila Sheek Shamsuuti. Kaarraa kana gartee duuba jiila san bara dheengaddaa waan hin jeen, warri Awustiraaliyaa kana daran dhufu qabdanii nam saddeetiin hin dhaameef. Dhaamsaan ani dhaame san wallaahi dalagaarra oolchaniiti toora nama 30 ol. Hangan qabu gaa bubuutuun kophaa dhuftanii jirti. 45, nama 45 Awustiraaliyaa. Maali warri biraa maallaqa hin qabdaniif? Egaa namni beektaa turistii je'ee hoteelaas maaliis turistii jedhanii bakka biraa deemanii hoteela maallaqa gartee qaaliidhaan ta'an ta'anii beek, maallaqa bashannana jedhanii gartee deemanii bakka biraa baasan. Walaakin immoo dhiirti barana eeysa baafte? Hoteela wanni ilaal, fooqiina duubaa tanii agartanii mi? Fooqiina duubaa tana, fooqiina duubaatu warra gartee tujjaaroonni Rabbiin duniyaatti kanne asumaa asi gabbu'an as keessa gartee tattaan jechuudha. Waa milkaa'ee namni duniyaatti of yaadate, Rabbi isaatti amanee rasuulatti hidhatee imala akhiraa mala wal gaafate, addunyaa irra taa'ee akhiraa ijaarrate, waan Rabbi isaaf kenne toltuu kasabate, akkuma garii waan horee saddaqate, gariin baree barsiifate dabarfate, riqicha beekumsaa kaa'ee tarkaanfate, galaa gala hin qabne irra ol kaayyate, rakkoo biyya lafaa obsaan tarkaanfate, gaafa guyyaan dhumnaan duniyaa irraa fe'ate, gaafas murata waan irraa facaafate. Ijoollee xixiqqoo abbaan ijoollee isaa xixiqqoo haala kanaan qabee yeroo gama Makkaa dhufu Sheek Anawaar Yuusuf akka malee ajaa'ibsiifatuudhaan. Isinilleen waan akkanaa kana hojjedhaa, qabeenya keessan biraa duutan jechuudhaan gorsa uummataaf dabarseetiin jira. Gaa kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya. Laala, ijoolleen xiqqoon tun amma Kanaadaa dhufte haya. Umraa dhufte laa Kanaadaa. Kanaadaa irraa ijoolleen tun. Mee kottu, mee tokkaanoo eessa kutu? Laal, ijoollee xiqqoo tana kunoo laal. Abbaan ka ajaa'ibaati. Kunoo abbaanis laal. Kunoo kaanis laal, kunoo laal. Ijoollee lameen tana umraa godhu jirti. Yaa obboleessoo. Du'aa itti godhaa, ijoollee kana laalaa mee yaa obboleessoo. Egaa ijoollee lameen tun umraa fixxee abbaa wajji haadhaa wajji dhufan. Akkanatti warra gartee ilmaan asii dura rabbi nu haa godhu, baay'atan uffallee ni danda'e rabbiini. Akkana kunoo jarri keenya babbareedaan kun abbaa wajji haadhaa wajji gartee kunoo abbaan laa ni dhaabbata. Shamshaddiin. Shamshaddiin. Waa'ee gaara Joowar Mahammad irratti ka'ee kanaa fi umraa dhufuun maal faayidaa qaba waan jiru Shee Amiin Ibroo gaggabaabsee gurra isin buusa. Turtiin waliin taasisaa, yaada keessanis nuuf kennaa, waliifis daddabarsaa. Ummanni yookaan ummanni keenya warra rabbiin qabeenya itti kan akka umraa godhu hawwiidha qabna kennaa, turtiin waliin taasisaa isin jenna. Waa milkaa'ee namni duniyaatu yaadate, rabbi isaatti amanee rasuulatti hidhatee, imala akhiraa mala wal gaafate, addunyaa irra taa'ee akhiraa jaarrate, waan rabbi isaaf kenne toltuu kasabate, rabbiin waa taasisu warra haqaaf dhaabbate, mu'mina ergamaa rahmataatti hidhate. Addunyaa irra taa'ee akhiraa jaarrate, womarra ol kaayyate, galaasa galgala, yaa rabbi nasrii diinii qajeellaa. Namni mana kana hajje waan fofokkattu irraa qulqullaawe, munaafiqummaa irraa qulqullaawe, faasiqummaa dalagaa baddu irraa qulqullaawe, akka guyyaa haati isaa isa dhaltetti dilii isa irraa qulqullaawa jee. Yaa rabbi, yaa Allah, yaa rabbi, akka fedhu qabu, ka dandeettii qabu, ka jabeenya qabu, nama dhufee mana kan kee kana ijaan arge, harkaan qabate, itti xawaafe hunda, yaa rabbi, dilii isaa araaramii fi galchi. Yaa rabbi, yaa Allah, yaa rabbi, nutis warra san keessa nu make. Yaa rabbi, yaa Allah, bakkatti diliin namarraa buutu, bakkatti mucuca rabbi namaa sirreessu, bakka sani bakke hun jechuudha. Huna siiratu sayyidi albashar. Asirraayi seenaan gooftaa ummataa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seenaan isaanii ganda kanarraayi. Dhaloonni isaanii ganda kana, guddinni isaanii ganda kana, ergamiinsi isaanii biyya tana. Amata 40 fixanii amata 40rra ergaman. Gaarri isaan re'ee irratti eegan gaara kana. Gaarri isaan itti daawwaadhaan keessatti rakkatan gaara kana. Dachiin isaan asirraa bahanii ilaa Xaa'if miilan deeman dachii tana. Asirraa seenan nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seenan isaanii ganda kanarraayi duuba. Sahaabaa isaa mudannoo fi yaadannoon nabii keenyaa ganda kana. Mudannoo fi yaadannoon Abi Bakrii, ta Usmaan, ta Aliyyi, ta sahaabota ashratul mubashara, Umar bin Khattaab, mudannoo fi yaadannoon isaanii ganda kanarraayi duuba. Ijoollee ganda kanaati ijoolleen taariika galmeessite. Warra ganda kanaati warri taariika duniyaa irratti galmeesse. Warra ganda kanaati namni islaamummaa dachii waliin gahe. Warra ganda kanaati, ijoollee ganda kanaa dhalatte duuba. Seenaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyya wareegamaati. Biyya tana ta Bilaal wareegamatti kafale, biyya tana Billoo Roobaa wareegamatti kafale, Khabbaab binu Aratti wareegamatti kafale, Sumayyaan, Yaasir, Ammaar binu Yaasir wareegama biyyitti kafalan biyya tana duuba. Biyya tanatti ka Bilaal azabame, biyya kanatti ka warri Ali Yaasir, Sumayyaan biyyitti azabamte, biyyi itti shahiidde biyya kana, awwalu shahiidatin fil Islaam. Warra kana, warra baqaala amantii dhaabe, warra unkura amantii dhaabee guddise, bishaan badala silaa bishaan obaasan dhiiga isaanii obaasan, radiyallahu anhum wa ardaahum. Rabbi isaan irraa haa jaalatu, jannata isaanii haa kennu rabbi subhaanahu wa ta'aala. Asirraa seenan hijiraadha. Asirraa seenan gaara Hiraa'a ka nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaara sanitti bayanii wahyiin itti buute ganda kanarraayi. Asirraayi hijiraan, imalti hijiraa asirraayi. Gaara Sawri dhiyoo tana kanin bayee irraa isinii haasawe, gaara Sawri agartee jirta du. Abbaan fedhe dargaggeessi an dargaggeessa jee gaara san ba'uu hin danda'u amma duuba, yoo dhagaa ciniine malee. Asirraa seenaan islaamaa asirraa seenan, asirraa islaamummaan asirraa, galmeen haarawni duniyaadha, galmeen haarawni, juuzni haarawni kabaname asirraayi. Juuzni jiruuf jireenyaa ha amantiidha ha gabbariinsaa asirraahi safhaa jadiida bakki irraa banamte asirraahi ganda Makkaa kanarraahi. Min hunaa bada'a at-taghyiir asirraa jirjiiramni dhufe. Jirjiiramni aqiidaadhaa, jirjiiramni jiruuf jireenyaa, jirjiiramni ibaadaa, jirjiiramni hojjetuu, jirjiiramni ikonomii, jirjiiramni islaamummaa, jirjiiramni tawhiidaa biyya tanarraa dhufe duuba. Asirraa min hunaa Masjid al-Haraam kana jalaayi asirraa jirjiiramni dhufe asirraa dhufe. Wanxalaqa fi nusuusil umam jirjiiramni asirraa dhufe duniyaa guutuu keessa deeme. Ummanni gama qaceelloodhaa qaceelloon ummataa biyya kanarraa burqite. Hayni adlii dalaguun biyya tanarraa burqite. Walqixxummaan biyya tanarraa burqite. Laa fadla licarabiyyin calaa ajamiyyin illaa bittaqwaa. Diimaa fi gurraacha fi arabaa fi ajam tokko wal hin caalu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Barnoonni asirraa kenname odoo duniyaan takka hin kennin, osoo duniyaan tokko walqixxummaa namaa hin labsin, osoo duniyaan waan tokko hin labsin asirraayi ka labsame. Mirgi ilma namaa asirraa labsame. Mirgi baalagummaan keessa hin jirre. Hurriyyaa baalagummaa hin qabne. Biyya tanarraa labsamtee beeki. Asirraa jirjiiramni dhufe duniyaadhaaf. Ibaadan ummataa asirraayi ibaadan ummataa sirrooyti. Warri dhagaa gabbaru, ka muka gabbaru, ka malkaa gabbaru, ka tulluu gabbaru, ka caffee gabbaru, ka loon gabbaru, ka ji'a gabbaru, ka urjii gabbaru, ka taabota gabbaru. Asirraa jirjiiramte ibaadan ummataa jechuudha. Asirraayi bakki sun ganda kana, ganda Makkaa kana duuba. Hunaa bada'at raayatu tawxiid. Asirraa tawxiidni eegalame. Wa huxximat raayatu shirki. Alaabaan shirkii bakki itti cabxe, taabonni 360ni bakki itti caccabe asi. Asirraayi tokkichummaan Rabbii eegalamte. Asirraayi tawxiidni eegalame. Asirraayi tawxiidni dachii Rabbii wal gaye. Asirraayi min hunaa Masjidul Haraam irraa, Ka'baa kanarraa, asirraayi duuba. Tawxiidni asirraa biyya wal gaye. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Hajuu dachii tana wal gaye asirraayi duuba. Asi dachii seenaa, dachii taarikaati. Asirraayi Rabbiif gabroomuun asirraa eegalamte. Bid'aa wanni jedhan, jallina wanni jedhan, namtolchee wanni jedhan asitti daaraa taate. Asitti haxxamamtee daaraa taate. Asirraa urjiin Islaamaa baate. Guyyaa Nabi Muhammad ergaman sallallahu alaihi wasallam ifni aduu Islaamaa bahe. Aduun baaxilaa, aduun cubbuu, aduun waan Rabbi malee jiru gabbaruu, aduun uf tuulinsaa, aduun ol'aantummaa, aduun gosaan wal filuu, aduun hundi isii asitti dhaamte. Aduu Islaamummaa malee duuba. Laa fadla li'arabiyyin alaa ajamiyyin illaa bittaqwaa. Aduun Islaamaa duniyaa wal geesse. Urjiin zulmii, urjiin gosummaa, urjiin uf tuulinsaa asitti dhaamte duuba. Urjiin haqaa baate jechuudha. Asirraayi Makkal Mukarramarraayi nami Rabbii tokkicha gabbare duuba. Makkarraayi maganda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qiyaama wa idh ja'alna al-bayta mathaabatan linnaasi wa amnan qiyaama godhe Rabbiin biyya tana biyya nagayaa taasise. Biyya namni amma ammatti deebi'u taasise. Masjidul Haraam irraayi inxalaqat risaalatul haqqi wal hidaaya lil aalam. Mana kanarraayi ergaan qaceelloo, ergaan Rabbi gabbaruu, ergaan tawhiidaa bakkitti irraa burqite ganda kanarraayi. Asirraa duniyaadhaaf raabsamte. Risaalaan ergaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam risaalaan haqaa ta qaceelloodhaa aalamaaf ganda kanarraa raabsamte. Min hunaa Ka'abaa kana biratti Masjidul Haraam biratti uftuulinsi asitti khattamame. Walqixxummaan ummataa asit sabatte. Boonni, uftuuluun, mataa dhaabuun asitti daaraa taate. Hogga amma laaltee agarru hoogganaa fi hoogganamaan, qabaataa fi dhabaan, beekaa fi wallaalaan, dhiiraa fi dubartiin, xiqqaa fi guddaan dachii tanatti wal qixa duuba. Uffata bifa takkaa uffata. Uffata portokoolaa, uffata manaa, uffata qaqqaalii hunda dhiisee afrii takkaa fi huccuu takka uffata asitti duuba. Asitti uftuulinsi asitti caphe. Boonni as jala caphe. Anaaniyyummaan wanni jedhan ana wanni jedhan asi cabxe. Sawaan bisawaa namni namaa hundi wal qixa ta'e. Rabbiif gaccaphee, Rabbiif bulee, Rabbiif oggole. Huna alkhuduucu walkhushuu. Asitti bakki ruuhin itti gajjettu, asitti bakki ruuhin itti Rabbii fi sodaatu. Asitti irra caalaa dachiidhaatu jira. Irra caalaa manaatu ijaarame. Awwala beeyti wudi'a linnaas, inna awwala beeyti wudi'a linnaas lalladhii bibakkata mubaaraka wa hudan lilcaalamiin. As irra caalaan bishaan duniyaa keessa jirree as jira duuba. Maa'u Zamzam. Zamzam limaa shuriba. Maa'u Zamzam. Xa'aamu xu'umin wa shifaa'u suqmin. Nama dhugeef nyaata, bakka nyaata bu'aaf fayyaa dhukkubaati jaan. Asirraa min hunaa biyya tana jira. Asitti obboleeyyummaan islaamummaa beekamti. Tokkummaan islaamummaa innamal mu'minuuna ikhwa almuslimu akhul muslim asitti beekamti. Qabatamaan lafatti agarta. Namummaa asitti agarta. Namummaa duba. Insaaniyyummaa jaan. Namummaa asit baratta. Namoota adda addaa arguu namummaa baratta. Anaaniyyummaa fi gosummaa fi uftuuluun asitti awwaalamte. Bakka kana ka jiru namni gama Rabbi dhihaatu, nama Rabbi sodaatu, horiin, aangoon, firri, shanyummaan hiikaa tokko hin qabdu asitti. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah. Asirraayi jechuudha. Suuraan Islaamaa asirraayi bakki qaceelloon mul'attu. Islaamummaan maal akka fakkaattu hoggaas dhuftee agarta. Cufa namaa bakka bakkaa waliin bu'e. Kanamuu waan takka barbaadu, ha tokko tokkorran ejjenne, ha tokko tokko miine, yoo danda'e gargaaru. Wanni barbaadan wahuma takka, Allaha tokkicha gabbaran, Allah tokkicha faarsan, labbeek Allahumma labbeek. Asirraahi biyya tanarraahi. Tana biyyi itti islaamummaan qabatamaan lafarratti obboleeyyummaan islaamummaa mul'attu. Obboleeyyummaa islaamummaa karaa adda addaatiin itti duulamee hanqataa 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 duniyaa irratti dhufte tun asitti dhamtisii beekamte, asitti ruuhiinsii beekamte. Biyyi Makkaa akkana fakkaatti. Biyya ulfinaa kabajaati. Biyya ulfinaa kabajaati. Rabbi hunda keessan biyya tana isin haa dhaabu. Tokko tokko keessan umraa fi hajjii warra biyya tana deddeebi'u isin haa taasisu. Maatillee fudhattanii maatii wajjiin, hajjii ilmaanii wajji, maatii wajji ziyaaraa isaa katti deddeebitan Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa qunnamu hawaasa kiyya. Hujjaaja bahee ala jiru Rabbi nagayaan nuu haa galchu. Rabbi barakaa isaan keessatti haa taasisu. Hajji isaanii hajjii qeebalamtuu Rabbi haa taasisu. Jabaadhaa gaa insha Allah warri hajjiin jirrees kurna Zulhijjaa keessa jirra, ashru Zulhijjaa jedhaniin. Ashru Zulhijjaan kun irra caalaa guyyaa duniyaa tana keessa jiruuti jedhan. Guyyaa hujiin akkaan gama Rabbii keenyaa jaalatamtu jedhan. Wanni namni dalagu hundi soomana ta'uu, sadaqaa ta'uu, zikrii ta'uu, qara'uu ta'uu, wanni namni hojjetu hundi yeroon akkaan gama Rabbii jaalatamtu takka yeroo tanaan jiru jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jabaadhaa. Kanaaf qophaawaa, udhiyyaaf qophaawaa. Amata dhufu asit qaltan wareega insha Allah. Wahadiyu tamattu'u qaltan. Amma immoo hogga ganda jirtan udhiyyaaf qophaa'aa, udhiyyaa qalaa, qophaawaa. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Akkasi tattaaffii godhaa, jabaadha. Rabbi isin haa gargaaru, isin wajji haa jiraatu. Nageenyi Rabbi isin wajji haa jiraatu. Hamma darsii birootiin walit deebinuu sagantaa teenya Makka irraa ta jettu har'aaf asitti dhaabna. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nu buufte karaa daandii qajeelaa, yaa Rabbi nasrii diinii qajeelaa. Faaruun keeti yaa Rabbi yaa Mawlaa, arjoomni kee waa hunda caala. Nu buufte karaa ergamaa caala, yaa Rabbi nasrii diinii qajeelaa. Rabbi nun taasisin warra of dagate, nama waan uumameef wallaalee salphate. Namni akka kiyyaa abbaan taa'ee of dagate dammaquu mala yoo Rabbiin biraa taate. Waa milkaa'e namni duniyaatti of yaadate. Rabbi isaatti amanee rasuulatti hidhate imala akhiraa mala wal gaafate. Addunyaa irra taa'ee akhiraa ijaarrate waan Rabbi isaaf kenne toltuu kasabate. Akkuma garii waan horee saddaqate. Gariin baree barsiifate dabarfate riqicha beekumsaa kaa'ee tarkaanfate. Galaa gala hin qabne irra ol kaayyate rakkoo biyya lafaa obsaan tarkaanfate. Gaafa guyyaan dhumnaan duniyaa irraa fe'ate gaafas murata waan irraa facaafate. Rabbiin waa taasisu warra haqaaf dhaabbate mu'mina ergamaa rahmataatti hidhate. Addunyaa irra taa'ee akhiraa ijaarrate womarra ol kaayyate galaa sagal galaa yaa Rabbi nasrii diinii qajeelaa.